የሚያስተባብሩት። አሁን ግን ራሱን የቻለ ከስድስቱም አድባራት ተውጣተው መዋቀር አለባቸው ብሎ ሀገረ ስብከቱ አዋቅረው ድንቅ ተአምራት የሰሩና የስራቸው እጅግ በጣም የላቅ ያለ አስተዋጽኦ ላበረከቱት እውቅና ስለሚያስፈልግ ነው። Koreen kun kan gurmaa'e godina keenyaan gurmaa'e waa'ee yaadannoo cuuphaa gooftaa keenya isa barana 2012 akka sirreessanii akka hayyoota mana amantaa, luboota mana amantaa, daaqonaata mana amantaa, tajaajiloota mana amantaa keessummeessanii warri filaman kun hojii guddaa kan agarsiisan abbaa keenyan akka beekumsi kennamuuf isa qophaa'e waraqaa kana kennuudhaaf jechaadha. Dura obbo Taarikuu Asaamነው አጨብጭቡላቸው። Maal harka keessan. Ittaanee ዲያቆን እንደ እንግዳ ወርቅ ፍቃዱ፣ ittaanee ወይዘሪት ገነት ሰቦቃ፣ ittaanee አቶ ፋሲል፣ ጊዜነች ሌሊሳ፣ ጫላ ግርማ፣ ደደፋ ደደፋ፣ ጫላ ግርማ፣ ግርማ መርጋ። Harka keessa maaloo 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 hamilee maaloo warra ለአምቦ ደብረ ብርሃን ኢየሱስ ቤተ ክርስቲያን፣ አምቦ ደብረ ብርሃን ኢየሱስ፣ መሰረተ ኪዳነ ምሕረት መንበረ ጵጵስና፣ መካነ ቅዱሳን አቡነ ገብረ መንፈስ ቅዱስ ቤተ ክርስቲያን፣ ደብረ ምሕረት ቅዱስ ሚካኤል አዋሮ ቤተ ክርስቲያን፣ ቢጂአይ ኢትዮጵያ 10,000 ብር ለለገሱት።